ነበርሽሽ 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 መቃ አባ መቃ ኢልማ መቃ ፍሮ ቁልቁሉ ዋቀዮ ተኮን አሜን ማቲ ወን ዋቀዮ ዋቀዮ ከንስንጃለት አቦሊ ልቦን ቦሎ ወንዳቆኑን ፈርፈቶን ኢጆልን ክርስቶስ ኢጆልን ማረሚ ኢጆልን ቁልቁሎታ ቶሎታ በከጅርተኒት ቴሰኒ ሚዲያ ከነከን ኢላልተን መቃዋ ቀዮቲን አከም ጅርቱ አከም ቢዮነ ጌሰኒ አሜን ነጋን አባከኛ ነጋን ስላሴ ነጋን ክርስቶስ ነጋን ሀደከኛ ቁልቁሌቲ ድብሮ ማረሚ ነጋን ኤርገሞታ በከጅርተኒት እስኒፋ ባየቱ አከፈ ያዋቀዮፍ አከጃለለ ዋቀዮት ሐር አሰገሌን አናፊስን ወሊን በረኑ ኤርጋ ዮሐንስ ተኮፋ በቆናለም ለኮፍሳ ቁደጃሐረ ከንጅሩ ታአጀቹዳ ቢይላፋ እኒ ደርባ ነምኒ ፈደ ዋቀዮ ራወቱ ገሩ በረበራን እኒ ጅራታ ጀዳ ቢይላፋ እኒ ደርባ ነምኒ ፈደ ዋቀዮ ራወቱ ገሩ በረበራን እኒ ጅራታ ጀዳ መታዱሬ በርኖታ ኬኛ ከነረት ኑይ ከወሊን ኢላሉ ከወሊን በረኑ ቢየ ለፋ ከነዲሰኒ ቢይ ለፋ ከንኡኩብሰተ ፈየ ከንዱ ኤዱአ ከኤ ከናባራሜ ሞ አባርሲሳ ኢራቲ ሐቀሜ ዋቀዮን ነምኒ ቢየ ለፋ ዲሴ ዋቀት ጭቲቴ ዋቀፋነ ጅራቴ ጀቹደ ኤጋ ዋቀዮ አባንኬኝ አናፍ እስኒቲን ፈይነ በረበራኑ ላቹፍ ጅሬኛ በረበራኑ ላቹፍ ገረብየ ለፋ ከነት ዱፌ ጀቹደ ገረብየ ለፋ ከነት ዱፌ አናፍ እስኒቲን ፈይሱዳፍ ነመኑ ጎቹዳፍ ኢጆሌ ሳኑ ታሲሱዳፍ ገረብየ ለፋ ከነ ዱፌ ጀቹደ ቢየ ለፋ ከነ ዱፌ ሐደከኛ ቁልቁሌቲ ድብሮ ማረሚራ ፎንሽራ ፎን ፉደቴ ይገሽራስ ይገለፈ ኢሽራስ ለፈ ፉደቴ ነመተይ አናፍ እስኒን ጅሬኛ በረበራ አከኑቲ አርገኑዳፍ ሆጂ ጉርጉዳኑ ፎጀቴራ ጀቹደ ፈዲም ቢየ ለፋ ከነ ሂንደርበ ያን ቢየ ለፋ ከነ ሂንደርበ ከንንደ በረገሩ ፈዲ ዋቀዮት ጀቹደ ሆጂ ዋቀዮት ጀቹደ ሆጂ ዋቀዮ ወር ሆጀተን በረበራን ሂንጅራቱ ጀደ በረበራን ሂንጅራቱ ጀዴቱ ዋቀዮ ሂንካ ጀቹደ ፈዲ ዋቀዮ ወር ሆጀተንሙ ወረካሚ ጀኔ ጋፈላሉ ኢጆሌ ክርስቶስ ጀቹደ ክርስቲያኖ ተጀቹደ ክርስቲያና ጀቹን ኢጆሌ ክርስቶስ ዱካቡቶ ተ ኢየሱስ ክርስቶስ ጀቹደ ጀልቀበረት ገሩ ክርስቲያና ሶንተ ኢንዱረ ነሞኒ ዋቀዮቲን በከን ነሞኒ ዋቀዮቲን አመነን ሰበ ዋቀዮ ኢጆሌ ዋቀዮ ጀደሙትራኒ ካኩ ሞፋ ኬሰቲ ኢጆሌ ዋቀዮ ሰበ ዋቀዮ ጀደመኒ ህዋማ ሙትራኒ ኩኒስ ፋሩ ዳዊት ኢበ ለኮሰ ተርበረቲ ሂነርገነ ጀቹል አከስመሲሞ በረቶተ ጎፍታ ጀደሙቲን ህምበከ ሙትራኒ ራጅቸ ኢሳያስ በቆና ሰደት ለኮሰ ቁደጃረት ጋፈዱ ቢፈኑ ሂኒ ላላ ጀቹል አከስመስ ኦቦሎት ጀደመኒ ሂኒ ዋማሙ ጀቱረ ጀቹል ወንጌለ ማቴዎስ በቆና ሰደት ለኮፍሰ ቁደን ረተቹል ከናፉ ጆልን ዋቀዮ ጆልን ክርስቲያና ወሪ ፈደ ዋቀዮ ራወተን ጀልቀበረት ኦቦሎት ጆልሌ ዋቀዮ ጀደመኒ መቃኒሳኒ ህዋማመቱረ መቃኒሳኒ ሂንካቱረ ኦቶ ክርስቲያና ክርስቲያኖት ጀደመኒ ኦሶ ህዋማሚ እንዱረ ጀቹል ክርስቲያና የሮጀን ክርስቲያና ከንጀዱ ካን አመንቲ ክርስቲያና ካን ኦንዴሴ ካን ኦጀት ኤኙ ዳጀኒ ጋፈላል ጎፍታ ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ዳጀቹ ጎፍታን ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስ የሮጀል ቀባቲፍ አመንቲ ካነ ክርስቲያና ሰጀዱ ካነ ኢጆሎ ተሳ አከታ አኒፍ ዱካ ቡተሳ ወንጌለ ማቴዎስ ወቆና ኩደጃ ለኮፍሰ ኩደሰዴት ረት ማን አመንታ ኮ ካነ ረት አኒ ጂ ማን በረበራ ነን ኢጃራ መነከነሲሞ ኢብዲ በረበራ ሂንደንደኡኒ ዲጉስ ሂንደንደኡ ጀዴቱ መነ ክርስቲያና ኬሰቲ መነ ሳይ ሰጀልቀባ ኢጃሩሳ ጎፍታን ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ወንጌለ ማቴዎስ በቆና ኩደጃ ለኮፍስ ኩደሰዴት ረቲ ሴራን አናፍ እስኒፍ ካይ ሂኒ አርግነ ጀቹደ ኤጋ ነምኒ ዋቀዮን አመኔ ነምኒ ዋቀዮት ጅራተ ነምኒ ዋቀዮት ጅራተ ሆጂ ዋቀዮጀተ ሐረ ነሞኒ ባዬን መቃ ክርስቶስን ካዋመመን ሆጂ ክርስቶስ ወሪን ሆጀኒ ባዬቱ ጅረጀቹነ መቃ ክርስቶስ ይዋመመኒ መቃ ኢየሱስ ክርስቶስን መንሳኒ ዋመሜ ሁንዴንሳኒ ኢጃረሜ ከንፈካቱ ገሩ
hojii Yesuus Kristos warrin hojjenne baay'een isaanii ni jiru ijoollee Waaqayyoo. Isaan kana Waaqayyo abbaan keenyi akka isaaniif iddoo hin qabne hin dubbata jechuudha. Akka isaaniif iddoo hin qabne. Namni hojii biyya lafaa hojjetu bara baraan hin jiraatu, hin ibada, hundeensaa hin goga jedheetu gooftaan keenya Yesuus Kristos wangeela Yohaannis yookaan immoo ergaa Yohaannis tokkoffaa boqonnaa lama lakkoofsa 16 irratti kaa'eera jechuudha. Yohaannis keessa bulee akka qulqulluun Yohaannis anaaf isinii fi barreessutti nutti dubbateera jechuudha. Har'aa amantii baay'eetu jira addunyaa kanarratti, amantoota baay'eetu jira jechuudha. Amantii maqaa Yesuus Kristoosiin kan hundeeffaman baay'een isaanii jiru jechuudha. Kana malee immoo maqaa Yesuus Kristoosiin alattis kan hundeeffaman baay'eetu jiru jechuudha. Garuu namoota xinnooti, namoota muraasatu immoo hojii Kristoos, hojii Waaqayyoo galmaan gaha jechuudha. Akka Kristoositti, akka fe'asaatti, akka yaadasaatti namoota muraasatu immoo jiraata jechuudha. Kana keessaa namoonni kiristaana ta'an, namoonni ortodoksii ta'an, namoonni ijoollee Waaqayyoo ta'an, namoonni hojii biyya lafaa osoo hin taane hojii Waaqayyoo hojjetan jalqabarratti han isaan hojjetan Waaqayyoon beeku jechuudha. Waaqayyo jiraachuusaa, Waaqayyo fayyisaa ta'uusaa adda baasanii hin beeku jedha faarfataan Daawit faaruusaa 13 lakkoofsa 1 irratti. Namni jalqabarratti Waaqayyoon beekuu qaba. Waaqayyo akka isa fayyisu, akka isa jiraachisu Waaqayyo ta'uusaa beekuu qaba, hubachuu qaba jechuudha. Yeroo baay'ee namoonni qarshii qaban, namoonni yookaan immoo mana qaban, fira qaban, beekumsa qaban Waaqayyo akka isaaniin oolchee, akka isaaniin bulchu, akka inni dhala isaanii laatu, akka inni fayyoo isaanii laatu, akka inni jireenya isaanii laatu seeraan hin beekani jechuudha. Garuu jalqabarratti kiristaanni tokko kan inni beekuu qabu Waaqayyoon beekuun isarra jiraata. Namni Waaqayyoon beeke immoo ooleellee kan ittiin bulu, bahee kan ittiin galu Waaqayyo ta'uusaa adda baafata jechuudha. Kanaafuu namni jalqabarratti Waaqayyoon beekuun isarra jiraata. Namni Waaqayyoon beeke immoo hin sodaatu duuba isaa hin ilaalu jechuudha. Maaliif? Han isa eegu Waaqayyo ta'uusaa waan beekuuf. Faaruu Daawit 22 irratti kan na eegu, hin ciisu, hin mugu, hin rafu jedha Daawit jechuudha. Maaliif? Daawit han isa eegu Waaqa isaa waan bareef jechuudha. Namoonni biyya lafaa ta'an har'a jireenya isaanii keessatti sodaa hedduu qabu jechuudha. Har'a jiraanne bor akkam taanaa jedhu, har'a buluu isaanii namoonni hin beekne, garuu borii isaaniif akka jiraatan beekanii han isaan jiraachisu garuu Waaqayyoon osoo hin beekin kan sodaatan baay'eetu jira. Kanaafu namni sodaachuu hin qabu jechuudha. Kanaafidha Yohaannis, qulqulluun Yohaannis hojii biyya lafaa warri hojjetan hin ibaduu, garuu namoonni hojii Waaqayyoo hojjetan, namoonni fedha Waaqayyoo hojjetan raawwatan garuu bara baraan hin jiraatu kan inni jedhe kanaafidha jechuudha. Maaliif? Qulqulloonni abbooliin keenya hojii Waaqayyoo hojjetanii, fedha Waaqayyoo raawwatanii, isaaf bitamanii, isaaf jiraatanii har'a maqaan isaanii akka dhahamu ta'eera jechuudha. Ijoolleen kiristaanaa yeroo hundumaa hojii Waaqayyoo keessatti maal gochuun isaanirra jiraata? Jalqabarratti Waaqayyoon beekuun isaanirra jiraata. Namni Waaqayyoon beekuun sodaatu, duuba isaa hin ilaalu, fuuldura isaa qofa ilaala jechuudha namni Waaqayyoon beeku. Lammaffaa irratti namni hojii Waaqayyoo hojjetu amantiin jiraata jechuudha. Amantiidhaan jiraata. Lammaffaa irratti jechuudha. Amantiidhaan hin jiraata jechuudha. Namoonni baay'een kiristaanota jedhamanii waamamanii jiru. Garuu namoota xiqqootu immoo Iyyasuus Kiristoos duukaa jiraata jechuudha. Namoota xiqqootu immoo akka wangeelaatti jiraata jechuudha. Fannoo gooftaa Iyyasuus Kiristoos qabatanii namoota xiqqootu, namoota muraasatu immoo faana jiraata jechuudha. Asirraa Iyyasuus Kiristoosiin bulla, isatu nu bulcha, isatu nu deemsisa, isaan amanna, isaan jiraanna jedhanii garuu hojii Iyyasuus Kiristoos namoonni hin hojjenne baay'eetu jira ijoollee Waaqayyoo. Keessumaayyuu Iyyasuus Kiristoosiin namoonni amantiidhaan jiraatan, amantiin wantoota abdii godhannu sana bor akka itti jiraannu har'a ittiin abdii kan godhannudha. Waaqayyo bornu jiraachisa jennee amantiidhaan jiraanna jechuudha. Ibroota boqonnaa 11 lakkoofsa 1 irratti gaafa ilaaltan ijoolleen kiristoosiin argattu jechuudha. Boru han ija ittiin ilaalludha jechuudha. Ija ittiin boruu keenya ilaallu, jiraachuu keenya, nama ta'uu keenya, ijoollee argachuu keenya han ittiin ilaallu amantiidha jechuudha. Meeshaan ittiin har'a fageessinee itti ilaallu. Har'a namoonni baay'een wantoota baay'eetiin teknoolojii adda addaatiin
namoonni wal waama duratti yeroo dura namoonni baay'ee yeroo wal waaman harka walitti rukuchuudhaan mana rukuchuudhaan namni wal waama ture. Har'a immoo teeknooloojiin baay'ate namoonni baay'een silkiidhaan wal waamu jechuudha. Akkuma kana amantiin immoo boru jiraachuu keenyaaf ijoollee keenyaaf biyya keenyaaf akkanumas immoo lubbuudhaan jiraachuu keenya isa barannu sanallee barannee akka itti fayyinuudhaaf kan nu gargaaru kan nu jiraachisu waaqayyo ta'uu kan ittiin adda baafannee beeknu meeshaan inni guddaan amantiidha jechuudha. Namni amantii qabaachuu qabaa jechuudha. Asirratti biyya lafaa kana namni hojjetu hin ibada. Namni fedha waaqayyo hojjetu garuu raawwatu garuu bara baraan hin jiraata kan jedhu kanaaf namni amantii qabu isaarraa osoo hin taane isa boru ilaala jechuudha. Isa boru itti jiraatu ilaala. Kanaafuu namni gadi of qabee mana waaqayyoo deema. Qiddaasee qaddasiisa. Xabala hin dhuga. Waaqayyootti hin amana. Fayyisaa ta'uusaa jireenya ta'uusaa isatti amana jechuudha. Inni sadaffaan immoo akka fe'a waaqayyootti jiraata. Namni hojii waaqayyoo hojjetu. Namni hojii fedha waaqayyoo raawwatu bara baraan jiraata gaafa jennu. Namni fedha waaqayyoo hojjetu bara baraan jiraata gaafa jennu jalqabarratti hojii waaqayyoo hojjeta jechuudha. Hojiin waaqayyoo maalinni? Kennaan waaqayyoo maalinni? Nuyi yoo maal raawwanne jireenya bara baraa arganna bara baraan jiraanna jennee gaafa laallu jalqabarratti asirma Luqaas boqonnaa 22 lakkoofsa 42 irratti yaa abbaa koo jedha yoo siif danda'ame wanti kun anarraati haa darbu akka fe'a keef akka eeyyama keetti immoo ati na jiraachisi jedhee gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos akka waaqayyootti jiraachuu akka nuti qabnu qormaanni kun gidiraan kun narra haa dabartu narra dabarsi jedheetiniin abbaasaa kadhate jechuudha. Kana jechuun maa jechuudha? Yeroo sanatti duukaa buutotatti gara Dabra Taabooritti baheetu gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos qormaanni kun gaafasatti dhufu wangeela Maatiyoos boqonnaa 4 irrattis gaafa ilaallu seexanaatiin erga qoramee booda qormaata gugguddaa 3 erga qoramee boode qormaanni kun akka isatti ulfaatuuf erga hubatee boode maaliif foon maaramii irraa fudhateen waaqummaa isaatiin utoo hin taane foon maaramii irraa uffateen gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos reebbicha dhiitticha akkasumas immoo waraansa akkasumas immoo isa reeban sana ilaaleetu afuuraan ilaalee yaa abbaa yoo eeyyama kee ta'e kunnarraa haa darbu jedhe jechuudha. Eeyyama waaqayyoo akka waaqayyootti jiraachuu akka qabnu yeroo nu barsiisu jechuudha. Fooniin yeroo nu barsiisu gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos yoo eeyyama kee ta'e akka fedha keetti wanti kun naaf haa ta'u narra haa darbu jedheetiniin waaqayyoo abbaan keenya nuyi akka fe'a waaqayyootti jiraachuu akka qabnu foon maaramii irraa uffateen anaaf isiniin nu barsiise ijoollee waaqayyoo. Kanaafu namni akka fe'a waaqayyootti jiraachuu qabaa jechuudha. Yeroo kanatti Eeliyaas Museen dhufanii waaqayyoo abbaa keenya gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoosiin jajjabeessanii deemaniiru jechuudha. Hafuurri qulqulluus ilmi koo nan ijaaladhe isa kana dhagaha jedheetiniin gara samiitti ol baheera jechuudha. Kanaafu namni waaqayyoon sodaachuu akka waaqayyootti jiraachuu akka qabu nu barsiisuuf gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos akkana raawwateera. Kanaafu namni fedha waaqayyoo raawwatu bara baraan hin jiraata. Namni fedha waaqayyoo hin jiraatu hojjenne immoo bara baraan hin jiraatu kan jedhame isa kanaafi. Kanam arfaffaa irratti waaqayyoon fakkaachuu qaba namni. Ilmi namaa waaqayyoon fakkaachuu isarra jira. Waaqayyoon fakkaanna gaafa jennu akka waaqayyoo taana osoo hin taane hojii waaqayyo hojjete hojjenna jechuudha. Kiristaana jechuun ijoollee Kiristoos warra Kiristoositti amanan akka Kiristoositti warra jiraatan jechuudha. Kanaafu waaqayyoon fakkaanna. Waaqayyoon gaafa fakkaannu masqalii fannoo gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoos qabanna. Wangeela Maatiyoos boqonnaa 10:38 irratti fannoo gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoos qabannee faana deemna. Lammaffaa irratti warra sobdoota irraatii of eegganna. Wangeela Maatiyoos boqonnaa 24 irratti namoonni baay'een Iyyesuus karaa mirgaa jiraa, karaa bitaa jiraa, karaa dhiyaa jiraa, karaa bahaa jiraa jedhanii gaafa isinitti lallaban isiniin dhagayinaa of eeggadhaa isanni jedhee nu barsiise sana barnoota gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoos qabanna. Qulqulloota qabannee deemna. Namoonni baay'een qulqulloonni barbaachisan jedhanii dubbatu. Garuu gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos warri isiniin dhagaan anaan dhagahanii
warri isiniin qabatan anaan qabatanii jedheet wangeela maatiyoos boqonnaa 10 irratti qulqulloota qabachuu akka nuti qabnu qabannee gooftaa keenya iyyesuus kiristoosiin akka fakkaachuu qabnu gooftaan keenya iyyesuus kiristoos wangeela isaarratti deddeebisee anaaf isiniin nu barsiisa jechuudha. Akkuma kana wangeela yohaannis boqonnaa 13 lakkoofsa 14 irratti gaafa dubbifattan nuyi waaqayyoon fakkaachuu akka qabnu hin dubbata jechuudha. Ani kiristoosiidhaan akkan fakkaadhu isinillee kiristoosiin fakkaadhaadha. Qulqullichi Phaawulos ergaasaa gara warra Qorontoos 1ffaa boqonnaa 11 lakkoofsa 1 irratti ani iyyesuus kiristoosiin akkan fakkaadhu isinillee kiristoosiin fakkaadhaa jedhe. Warri kiristoosiin fakkaatan fannoo gooftaa keenya iyyesuus kiristoos qabatanii deemu jechuudha. Fannoo gooftaa keenya iyyesuus kiristoos gaafa qabannu diinni keenya kan itti kufe, seexanni kan itti kufedha jechuudha. Namni immoo kan itti fayye. Fannoo irratti gooftaa iyyesuus kiristoos fannifame xalayyaa du'aa yookaan immoo abaarsa bara baraa kan nurratti barreeffamee ture sana gooftaan keenya iyyesuus kiristoos anaaf isin irraati diigeera jechuudha. Kanaafu waaqayyoon gaafa fakkaan fannoo gooftaa keenya iyyesuus kiristoos qabannee deemna jechuudha. Achuma irratti hin dubbata namni kamiyyuu yoo jiraate fannoo koo qabate haa deemu jedha. Fannoo gooftaan keenya iyyesuus kiristoos waaqayyoon nu fakkeessa jechuudha. Namoonni baay'een fannoon hin barbaachisu hin qabatiina jedhan yeroo laallu immoo mana isaanii irratti immoo fannoo baay'ee hin qabatanii jiru. Likkiidha seera jedhani garuu mana isaaniitti mana amantaa isaaniitti kan jiru fannoon sadiitu jira ijoollee waaqayyoo adda baasnee kan nuti ilaalluu qabnu jechuudha. Inni tokko kan warra hattootaati lama Xiixoosiif Daakiriis warra jedhaman jechuudha. Inni tokko inni fayyisu immoo kan iyyesuus kiristoosidha jechuudha. Kanaafu fannoo warra sobdootaa adda baastanii beekuun isin irra jiraata. Fannoon hin barbaachisu akka jedhani garuu mana isaanii irratti fannoo warri fannisanii jirani asirraan hin barbaachisu jechaa asirraan immoo fannoo isaa qabachaa uummata immoo dogoggorsaa warri deeman baay'ee jiru waan ta'eedhaaf biyyi lafaa kun hin dabarti warri fedha waaqayyoo raawwatan garuu bara baraan hin jiraatu jedhe qulqullitti Yohaannis. Kanaafu fannoo gooftaa keenya iyyesuus kiristoos qabatanii deemuun isin irra jiraata. Lammaffaa irratti namni fannoo gooftaa iyyesuus qabateera gaafa jennu gidiraa biyya lafaa kanarratti isin irra ga'u amantammaa keessaniin jireenya keessaniin ta'uu danda'a. Gidiraa biyya lafaa kana isin irra ga'u sana dandeessanii keessa darbuun isin irra jiraata jechuudha. Karaa beelaa kan isin irra ga'u karaa namaa kan isin irra arraba namaatiis haa ta'u. Namni nama arrabsu garuu seexanni nama keessa goree nama hin gaddisiisa jechuudha. Namni gooftaa iyyesuus isin hin fannifne garuu nama keessa goree gooftaa iyyesuus hin fannoorra kan kaa'ee seexanaadha ijoollee waaqayyo. Namni uumama isaatiin qulqulluu ta'ee uumame erga lafa kana ga'ee booddee hojii biyya lafaa kana dorgomee nama ajjeesuus namarratti hamaa yaaduus cubbuu hojjechuus gidiraa adda addaa hojjechuus sirba hojjechuu waan adda addaa hojjechuu jalqabe malee namni qulqulluu ta'ee uumame ijoollee waaqayyo. Eela qulqullichi Phaawulos ergaasaa gara warra Qorontoos boqonnaa 13 lakkoofsa 1 irratti akkana jedha. Ani dhuguman isiniin jedhaa jedhe. Ani jaalala hin qabu taanaan maal naaf godhaa? Akka tsanaatsiliiti akka oliif gadi jedhuudha malee namni jaalala hin qabne hojii gaarii illee osoo hojjete dhumni isaa hin bareedu jedha. Dhumni isaa hin bareedu. Kanaafuu namni dhumni isaa akka bareeduuf hojii qulqullummaa, hojii jaalalaa, hojii bareedaa hojjechuun isarra jiraata jedheetu qulqullichi Phaawulos ergaasaa gara warra Qorontoos boqonnaa 13 lakkoofsa 1 irratti kaayee hin ilaalla jechuudha. Kanaafuu nuyi hojii qulqullummaa hojii eebba qabu hojjechuun irra jira. Hojiin qulqullummaa maayenni gaafa jennu jaalala jechuudha. Obboleessa keenya jaalachuun irra jira. Galaatiyaa boqonnaa 5 lakkoofsa 17 kaasne hanga dhumaatti gaafa ilaallu hojii firiiwwan amantii kan jedhu keessaati jaalalli isa tokko jechuudha. Iyyesuus kiristoosiin addunyaa kanatti kan isa fide jaalaladha jechuudha. Addaamiif uumamtoota 22 keessaa addaamiif qofa jedhee Iyyesuus kiristoos samiirraa kan isa gadi isa buuse jaalaladha jechuudha. Kanaafu namni kamuu jaalala qabaachuun isarra jiraata. Namni jaalala hin qabne kiristoosiin hin beeku. Namni jaalala hin qabne ijoollee kiristoosidhaan ofiin jechuu hin danda'u. Kanaafu jaalala qabaachuu nurra jiraata. Kanaafu nuyi ijoollee waaqayyoo namni fedha waaqayyoo raawwatu bara baraan jiraata. Fedha waaqayyoo kan jedhame inni shanaffaan jaalaladha jechuudha. Namni jaalala qabaachuu qaba jechuudha. Jaaffaa irratti fannoo isaa irratti isa inni gidiraa raawwate isa inni gidiraa hojjete sana irratti hirmaachuu nurra jira jechuudha. Hirmaannaa fannoo
hirmaannaa fannoo inni fannoo irratti anaaf isiniif gidiraa arge garafame dhiitame dhiigni isaa dhangala'e lola'e anaa isin garuu har'a guyyaa tokko tsoomaaf sagadaan turuun nutti ulfaata. Kanaafuu namni tsoomaaf sagadaan turuun isarra jiraata. Gaabbii galuun isarra jiraata jechuudha. Har'a gaabbii gali jennee namatti too dubbanne namni gaabbii hin galu. Maaliif? Namni nyaataan jiraata isatti fakkaata. Garuu namni nyaataan mitan jiraatu. Nyaanni umuriin laatu. Nyaanni fayyaan laatu. Fayyaa han kennu Waaqayyoodha. Jireenya han kennu Waaqayyoodha. Lubbuu namaa kan dheeressu Waaqayyoodha. Mana namaa kan namatti ijaaru Waaqayyoodha. Nama wajjin akka nuti jaalala argannuuf jaalala kan namaa laatu Waaqayyoodha. Gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoosidha. Maqaan isaa kan ulfaatanuuf haa ta'u. Kanaafuu ijoollee Waaqayyoo fannoo isaarraatii hirmaannaa argachuun irra jiraata. Inni yoo qullaa buusee guyyaa tokko guutuu aduun illee biiftuun illee uumaa koo qullaasaa akka inni ta'u hin taasisu jettee turte jechuudha. Har'as taanaan afaanaaf isin immoo isa kanarraatii hirmaachuun irra jiraata jedhee dubbata wangeela irratti. Isinoo qaamni keessan qaama koo ta'uu hin beektaniiti. Isin garuu hojii hamaa hojii gidiraa hojjechaa jirtu. Hojii gaashaa hojii ana fuulduratti ija koo fuulduratti jaalatamaa hojjechaa hin jirtani. Waanan isin irratti jibbee hin qabaa jedhe saba Israa'eliin. Waanan isin irratti hin feene baay'een qaba waan ta'eedhaaf isin gaabbii galaa gara kootti deebi'aa jedheetu gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos hin dubbata jechuudha. Inni aduu kana osoo nutti hin sassatiin nuu kenne qilleensa nuti baafnee galchinu kana osoo nutti hin sassatiin nuu kenne nuyi garuu sa'aatii tokkoof Waaqayyoon kadhachuun maqaasaa waammachuun hannutti ulfaatu namoota baay'eetu jira. Kanaafuu galgala yeroo baanu mana yeroo gara manaatti galu galanni siif haa ta'u jechuun nurra jiraata. Ganama immoo abboroo kaanee yeroo deemnu nagaan na bulchite nagaan na oolchi karaan kun kan keeti olmaan kun kan keeti jireenyi kun kan keeti hojiin kun kan keeti fayyaan kun kan keeti humni kun kan keeti yaa Waaqayyo yaa Kiristoos yaa ilma durbee maaramii jennee mana keenyaa ba'uun nurra jiraata. Jenneetu Waaqayyoo waamnee ba'uun nurra jiraata. Maaliif qulqulloonni abbooliin keenya luboonni faarfattoonni wareegamtoonni baay'een qulqulluun Istifaanos warreen kaan bartoonni gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoos hundumti isaanii akkaataa kanaatiin Waaqayyoon Kiristoosiin galateeffachaa waan turaniif anaaf isinillee akkaataa kanaatiin gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoosiin galateeffachuu akka qabnu wangeelli hin nutti hima jechuudha. Asuma irratti maal jedhee nutti dubbata? Namni cubbamaa ta'ellee yookaan immoo dhiigni Waaqayyoo foon Waaqayyoo namni fudhate mootummaa Waaqayyoo aala. Namni gaabbii gale dhiiga Waaqayyoo foon Waaqayyoo fudhate jireenya bara baraa argata jedheetu kaa'a jechuudha. Kanaafuu nuyi jireenya bara baraa argachuudhaaf har'a gaabbii galuun nurra jiraata. Kiristaanni akkuma arge hin jiraatu. Akkuma argetti namni akkuma isatti dubbatetti hin jiraatu. Kanaafuu nuyi gadi of qabnee akka Waaqayyootti akka fedha Waaqayyootti jiraachuun anaaf isinirraati akka eegamu macaafa qulqulluu irratti gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos nutti dubbateera jechuudha. Namni hojii biyya lafaa raawwatu hin ibada. Namni immoo yaada Waaqayyoo raawwatu inni jiraata bara baraan jedheetu tokkoffaa Yohaannis boqonnaa 2:16 irratti gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos ilma isaarra bulee anaaf isiniitiin barsiiseera. Kanaafuu hojiin biyya lafaa maayinni gennee gaafa ilaallu dhumarratti hojiin biyya lafaa hojii fooniiti. Hojiin foonii immoo kan ijaan argamudha. Kan hin argamne sun isaanii kan ijaan argamudha. Warra ijaan argaman kana immoo dhiisnee hojii hafuuraa hojii qulqulluu jaalala isa jennu kan isa waliif yaadan kan isa akka Waaqayyootti jiraatan kan Galaatiyaa boqonnaa 5:17 isanuuf barreeffame san hojiitti jijjiiraa Waaqayyoo faana akka jiraannu fe'aaf jaalala Waaqayyoo nuuf haa ta'u. Hojii foonii ijaan ilaalamu kana irraa fagaattanii gaabbii galtanii dhiigasaa foonsaa fudhattanii mootummaa isaa akka aaltan ijoollee Kiristoos akka taatan bara baraan akka jiraattan Kiristoos isin haa gargaaru. Maaramiin isin haa gargaartu. Ayyaanni qulqullootaa ayyaanni tolootaa isin haa gargaaru. Waaqa nu barsiise. Waaqa nu gorse.
sa'aatii kana eebbisee waaqanuu kenne borus waaqanuu jiraachisuuf eebbisaaf haa ta'u bara baraan ameen. Nabarsisi, nabarsisi, nabarsisi.